Yaa Rasuulallah, a'innaa lamu'aakhadhuuna bimaa natakallamu bih? فقال صلى الله عليه وسلم ثكلتك أمك وهل يكب الناس على وجوههم أو على مناكرهم إلا حصائد ألسنتهم خيرات دليد يون أبدي الرب كان أفرتك أبي جدين نبين كأن معاذين عليه الصلاة والسلام Ergamaa Rabbiitiyoo sanu qiyaamaa waan dubbannuun hin qabamnaa? Jedheen. Haa teessee haa dhabdu jedhaniin Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Adaa abboo badi fayyaan qabdu ati akka nu waliin jennu kana. Badii ataati hin dhageenye waan akkana akka nu waliin jennu kana afaan arrabaa irra yaati haa tee dhabiin. Ilma namaa fuula isaatiin yookaan huuruu yookaan qoffee yookaan lafee funyaaniitiin ibiddatti hin gombifama waan arrabni isaa haamteen malee jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Isa kana ofirratti qabuun amaanaa Rabbiiti. Namni horii hagana gahu qabu gizee malee bahee hin deemu. Akka malee hin dubbatu, akka malee hin ejjetu, akka malee hin bobba'u, akka malee hin galu, waan intala qal'attee furdattee hin dubbatu, waan tagoomtee bareeddee hin dubbatu, waan gurbaa tolee badee hin dubbatu. Yaa salaam! Maa karaa san bahe maa garana deemeen teennaa miti ta ummata islaamaatii miti. Allaahumma yoo dogoggora irraa argite irraa deebi'a moo hin deebi'uu qeeqadhuuti adda waami osoo Rabbiin malee namuu si quba hin qabne. Waliin gadi taa'i nasiihaa godhiif. Yoo fitnaan inni deemaa jiru suni fitnaa diinaa ka taatu taate badaddee eega dadhabdeen duuba aqlii nama sin tahinii itti dabarsi. Ammallee aqlii biraa itti dabarsi. Nama sadii hin badaddanii yoo dadhabdan ulamaa islaamaatitti ol fuudha. Fitnaan isaa sun fitnaa diinaa yoo tahe beekamuu qaba nama fitnaa diinaatiin deemu jedhanii. Ta isiin tahin walii sabbaranii sabbara, walii obsanii obsa, walii ciniinnatanii ciniinnadha. Obboleeyyan keenna, kheyraata teessan tiiyfadha, isinirraa baddi. Hin dagatinaa jecha Nabii keenna aleyhi salaatu wassalaam, deegaan ummata kiyya keessaa nama guyyaa qiyaamaa salaataan dhufu jedhe Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Salaata qabatee dhufa, sunnaa fi waajiba isii. Sooma qabatee dhufa, sunnaa fi waajiba isaa. Zakaa qabatee dhufa, sunnaa fi waajiba isaa. Sifa babbareeda gaarii tanaan waliin maal fidee dhufa? Isa kana hin arrabse. Duudde kunoo eeybiin amma. Inni kuni nama inni mulqe. Foon ittiin hambifne, moorgaya ittiin hambifne. Sa'a kullii teessuma kullii keessatti waan isaa dubbata yookaa bira dhaabatee arrabsa. Isa kana zinaadhaan darbate. Hintaloo ebaluu jala deema jedheen. Yookaa hintaloo ebaluutitti waan akkanaa raawwate jedheen. Isii tana zinaadhaan darbate. Ebaluu waan waliin waan akkanaa dalayde jedheen. Kalimaan nu minishuu jennee isii qaayidhu tuni osoo bahri guyyaa gaafa tokko rasuula keenna bira teettee Aa'ishaan radiyallahu ta'ala anhaa masaanuu isii keessaa nama tokko waa maal gabaabbatti jetteeniin rasuula rabbii biratti. Waan salphaa jedhe of seetaa jedhaniin nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam jecha osoo fuudhanii bahariin keessa buusanii bahariin booressitu sirraa bahe. Jaartiin gabaabduma. Sahabiyyaan gabaabduma. Gabaabinnuma san himte Aishaan waa maal gabaabbattima jette laa aqalla wala akthar. Osoo si bira taate kun qallabaa ittiin bulla. Oromoon waan jedhu wanni biyya biyyaa fafaa biyya garii qallabaa ittiin bulan jedhe. Wanni shar'ii rabbiitii fafaa nu qallabaa ittiin bulaa jirra ikhwa. Namni fuula Rabbiititti deemu akkana hin tahu. Namni satrii lafa naqata hedu akkana hin tahu. Ejjennoo laallannee arraba keenna bakka malee akka hin dhaabne miilaan bakka malee akka hin dhaabanne qalbiin bakka malee akka hin dhaabanne ikhwa. Narji ilal mawduu isa kana hin arrabse isa kana haraama zinaatiin darbate isa kana qabeenna isaa nyaate horii isaa nyaate horii walii nyaachuu sabni kun kalee Ka ardha horii fuudhee walii galchuu didu, ka ardha horii walii waakkatu, ka ardha gara hin malleen horii walii akka malee godhaa jiru kuni abboonni isaatiif akaakayyootaaf abaabayyoonni isaa sareen isaa gaadii hin nyaatu. Sareen isaa haqaammee hin nyaatu. Horii ambaatii fi horii warraa addaan beeka horii ambaa keessaa ari'a. Gaangee keessaa gaangee ambaa ari'a. Farda keessaa farda ambaa ari'a. Sa'a keessaa sa'a ambaa ari'a. Waatilee keessaa waatilee ambaa ari'a. Holotii keessaa holotii ambaa ari'a sareen isaa. Waatilee tiisa. Holotii tiisa sareen akaakayyoota fi abaabayyoota keessanii. Rabbiin isinii kakadhe mootii duniyaa aakhiraa. Warri kuni amaanaa qabaachuu irraa, amaanaan warri kun qabu saree kanarratti atharee, adeemsa warra kanaa sareen kunillee deemee hoolaan isa biratti dhaltee dildhuu nyaatee ilmoo afaanitti fuudhee galee ni karra kaaya sareen, hoolaan duyda duubaan deemti. Adeemsi kan kee ilmoo tee irratti dalaga. Adeemsi kee hawaasa kee irratti dalaga. Yoo namni dura deemu qax jedhee gad dhaabate hawaasni gad dhaabata. Yoo namni mataa qax jedhee gad dhaabate hawaasni gad dhaabata. Yoo warri qax jedhee gad dhaabate shaneen gad dhaabata. Yoo mataan daaqe duubet daaqa. Yoo hundeen jiiyde dameen waliin jiiydi. Yoo hundeen jiiyde daraaraan wajjin jiiga. Aleynaa an nattaqillaaha subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii keenna sodaachuun nurra haa jiraatu. Badiin ati addatee raawwattu sirratti hin dhaabattu ka si arge geetti, ka si dhagahe geetti, ka hubate geetti. Fafti takka yoo sirraa argamte addunyaa tana guutuu wal geetti. Adada nama fafti tantee bira geetteetiin jazaan gala guyyaa qiyaamaa. Kullii nama badii ati lafa buuftetti dalagatee harkas sii gala qiyaamaa. Hin dandeetta? Aleynaa an nattaqillaaha subhaana Rabbii keenna sodaachuun nurra haa jiraatu. Isa kana horii isaa irraa nyaate, isa kana dhiiga isaa gadi naqe, isa kana hin haleele. Wayta inni khayraata ofiitiin jannata seenuuf qophaahu himannaan itti baname. Rabbii kiyya kiyya arraba sin maxaana godhee arraba isaa qareemi. Rabbii kiyya anarraa humna fudhattee humna isatti si kenneemi. Rabbii kiyya tiyya aqlii aqlii isaatii gadi gootee situ isa narra kaaheemi waan inni yoo duniyaa waliin anaa fi inni jirru na dalaguu ture qubuma qabdaami yaa Rabbi harki irraa naa haa ba'u jedhaan himanna itti banama yaa akhi يوم القيامة يوم يستقاد فيه للشاة الجلحاء من الشاة القرناء Guyyaan Qiyaamaa guyyaa re'ee qululluudha, re'ee gaafa hin qabne, re'ee gaafa qabdu irraa gadoo baasani. Guyyaan Qiyaamaa guyyaa banii Aadam caaqila kanaa miti. Ka waan badaa fi jabaa addaan beeku kanaa miti. Bineensa danqaraa jiru danqaraa yaasee harka walirraa kafalachiisu Rabbiin guyyaa Qiyaamaa. Guyyaa jazaan galu. Akka jazaan sin banne arraba qabi. Akka jazaan sin banne miila qabi. Akka jazaan sin banne kofa kee qabi. Akka jazaan sin banne garaa kee qabi. Akka jasanni kan kee kulliin badee duubeen tante hin banne waan qaawa afaanii kanaan seenee foonii fi dhiiga kee keessa bittinnaahu laalladhu yaa akhi. Kheyraata dalagatte keessa irratti hattuu sodaadhu. Saamama sodaadhu hin saamamta. Hal namni afaan kan kee gad hin teenne dhugamaan salaanni keeti osoo nabi akkana jedhu. Homaa rabbuma bira sii jirti. Qurxi. Achumatti dhayxee nama salaataan badhaafamu ati. Nama soomaan badhaafamu ati osoo afaan gad hin teenne. Maaltu jira dhume. Tee ifaajeen achitti badde jedhaan nama hedduu rabbiin. Dhoqqeen Rabbiin gabbaruun dhiifne, dhukkeen Rabbiin gabbaruun dhiifne, halkan guyyaa aduu fi roobaan, caamaan, qorraan Rabbiin gabbaruun dhiifne, ofii Rabbi bira isaan buune, achitti bade tee ifaajeen jedhan Rabbi nama hedduun guyyaa qiyaamaa. ولهذا كله علينا أن نتقي الله سبحانه وتعالى ربي كإن صداتشو نور هاجراتو همنان كن الرتي بنامت خيرات يو دنيا جرو إني چراقاتشو تركنا ور إني ميدو ترك أودن جد رسول ربي عليه الصلاة والسلام Yoo kheyraanni isaa sutte osoo gatii ambaa irraa hin kafalin sharrii ambi sun dalayde fuudhanii isatti gombisanii badii abbaa biraatiin jahannamiin seena. Deegaan ummata kiyyaa isa kana jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Idhan namni golgola halkanii maqoo Rabbii dhaabatu waan dubbatu laallataa laalladhu. Irdii nama keessa hin bu'in. Yaquulu subhaana إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة warri fitnaan badiin balaan salphinni diigamni afaan afaan wal jibbuun duuyda walitti galuun lafa tana keessatti haa facaatu jechuun hawwii isaa tahe duniyaa fi aakhiraan isaallee ta abaarsaati jedha rabbi quraana isaatiin. Namni eebbifame jechuun qanani'uu miti, gabbachuu miti, bareeduu miti, qottollaa miti, arrabni akka fedhe dubbatee galuu miti, aqliin akka feete haasayuu miti. Dhugamaan eebbifamaan namni abaarsa Rabbii jalaa bahe nama faana nabii keennaa gubbaa ejjetee bobba'ee galu. Eessa ejjetan Rasuulli Rabbii jedhee nama achi ejjetu. Nama faana nabii keennaa irraan bu'ini. Nama sarara irraan bahini. Nama karaa godaanaa hamileetti si geessu kanarraa xurree xixiqqoo jaldeessaa fi saree fi yayyii fi booyyeen keessa deemtu keessa hin tarini. Eebbifamaan namaa isa kana. Inna haadhaa siraaxii mustaqiiman fattabi'uuhu. Godaanaan anatti isin geessu, godaanaan hamilee teessan guddoo jannatatti isin geessu isa kanaa keessa deemaa nuun jedhe Rabbi. Walaa tattabi'u subula, bitaa mirga ammoo xurretu jira, xurree keessa hin deeminaa jedha Rabbiin. Fatafarraqa bikum an sabiile, godaana irraa fuutee dhaba isin gooti. Maarree faana nabii keennaa gubbaa ejjedhaa shabaabni islaamaa ilmaan tiyya. Akka biraatitti yoo ati ilaaltu dhukkubni kuni dhukkuba ilma namaa ol ka'a yoo jedhu lafatti gad dhooggu. Dhukkubni wal hamachuu, dhukkubni waanyoo, dhukkubni kunnaa, dhukkubni jaalalleef jaalallee jidduu lamaan seenanii xurii jidduun buusu, jidduu buusuu, dhukkubni haadha manaatiif abbaa manaa jidduu seenuu, dhukkubni ilmaaf abbaa hintalaa fi haadha jidduu lamaan seenuu, dhukkubni sabaa fi saba duuyda gala godhuu, wallaahi, thumma wallaahi, dhukkuba yoo ol kaana jedhan lafatti gad nama dhooggutu isa. Dawaan isaa arrujuu'u ilallaahi subhaana. Warri irraa hallalfatanii, dhiifama walii tayanii, waan waliin jedhan walitti himanii Rabbitti deebi'utuuyyu dawaa isaati. Ma'siyaa haman tahin, ma'siyaa kunnan tahin, ma'siyaa waanyoon tahin, ma'siyaa horii walii nyaachuuf dhiiga walii gad naquun tahin, Rabbi anin araarama jedhe. Abbaa ofii fedhe. Isa an amma maqaa dhahu kana haga namicha dhiigni isaa bu'ee fi horiin isaa nyaatamee fi maqaan isaa bade san irraa hallalfatanitti Rabbi dhiifaman tahuu qaalii seene. Osoo haga tana malee eybii tokko kan qabne taate haga isii tanaan jahannamiin galee haddiin irraa gubatutti foon najisa kanaan jannata Rabbiin galu namni waan namaa haasawu. إخوتي وأحبتي ربي كأن صدات نرت هاجراته. وفي البخاري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من كانت عنده مظلمة لأخيه من إرضه أو من شيء منه فليتهلل منه اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم، إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته، وإن لم يكن له حسنات أخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح بها في النار. إخوتي رسول كينا رسول عالما رحمني أمتنا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول صلى الله عليه وسلم أنا أولى بالمؤمنين من أنفسهم. مؤمن توتا نفسه إساني أنا تو إساني تعالى جي ربين كينا اللي رحمة عالم تفسي سي أرجن جدانين إني كوني أكن جدو أمتكية أمة الإسلام نمني إسابيرت تهميد أن أبوليسا أنتم إخوة ilmaan haadha takkaati. Maqaa waliin baasinaa. Nama maqaa namaa baasu maqaa badaa Rabbi itti baasa. Fafa walii jala hin deeminaa. Nama eeybii namaa jala deemu fafa namaa jala deemu fafa isaa ammoo Rabbi jala deema. Inni ta namaa jala deemee eessaanuu gahee hin dandahu. Ta isaa Rabbi fadihaa isa godhu malee hin dhiisu jedhe Rasuulli keenna osoo siree isaa irratti illee taate. ويقول صلى الله عليه وسلم يا معشر من آمن بلسانه ولم يجاوز الإيمان حناجره لا تتتبعوا أورات المؤمنين. يا ور الربان أمنيو أواج نبي كنا أكنجر عليه الصلاة والسلام يا ور الربان أمنيو warra iimaanni isaa qaccee arrabaa gubbaa jiru gara kokkee gad hin tariniyoo fafaa fi eeybii islaamaa fafaa fi ummata garteetiin hin Rabbitti amane jala hin deeminaa jedha. Fafa isaa jala hin deeminaa jedha. Eeybii nama Rabbitti amanee jala hin deeminaa jedha Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam. Nama fafa nama Rabbitti amanee jala deemu nama fafa nama Rabbii masakamee jala deemu fafa isaa ammoo Rabbitu jala deema jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waan qabe Rabbi bakkaan gayaa ati waan qabde bakkaan geettee hin dandeettu. Eeybii namaa tana jala deemtu san bakkaan geettee hin dandeettu tee ammoo Rabbi bakkaan gaya jalla wa'alaa osoo siree tee irrattillee taate fadihaa si godha Rabbi jedhe nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Idan dhukkuba nu laamshessu lafatti gadi nu harkisu kana harkaa furgaanee bayuun dirqama keenna ikhwaa. Dhiigni keessan isinirratti haraama akka guyyaa keessan kanaa jedhe Rasuulli Rabbii guyyaa Arafaa. Akka guyyaan keessan hormata qabutti dhiiga keessan wal gadi naquun garte dhiigni keessan hormata qaba. Akka guyyaa kana keessatti adaba dhabuun haraama, dhiiga walii gadi naquun haraama, amaanaadha jedhe Rasuulli Rabbii. Nama amaanaa san bakka sanii fuudhee jijjiiree fi Rabbi qiyaamaa walitti dhufuu hedan. Biyya Amriikaan hin jirretti Rabbiin walitti dhufuu hedda. Biyya mamlakaan Arabiyyaa hin jirretti Rabbiin walitti dhufuu hedda. Biyya biyyoon Awurooppaa jedhanii keessa olii gadi badanii dalgaa dagalee goranii rakkoo bayan hin jirretti Rabbiin walitti dhufuu hedda. Ardii machallaa qulqulluu qululluu gubbatti Rabbiin walitti dhufuu hedda hufaatan curaatan gurlan gayra muhajjaliin. Jismii qullaa ka satriin takka sirra hin jirre. Kittaannaan dur kittaanamtellee sitti deeffamee faanaa lafa deemtee Rabbiin bira dhayxa ka owraa kan kee irra harka hin qabanne. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها يا رسول الله الرجال والنساء ينظر بعضهم إلى أورة بعض sila walitti duudeetumaan owra walii laalaa dhiiraa fi dubartii waluma daawwataa ka owraa qullaa deemu ergamaa Rabbiiti hoo jetteen. فقال صلى الله عليه وسلم الأمر أشد من أن يهمهم ذلك cinqa bakka sanii itti jirantu kanaa satrii taya jedheen Rasuulli Rabbi. Nam tokko nama tokko arguu hin danda'u. Cinqaa bakka sanii itti jirantu dhiiraa dubartii wal agaree orga hin bayamoo hin kufaaf yaaddayuu malee namuu waan biraa keessan gadhu jedhe Rasuulli caalama عليه الصلاة والسلام. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وحافظوا على حسناتكم التي يسرها الله لكم. لا تبذلوها لغيركم بسبب المظالم والوقيعة في أعراض الناس. Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa, Rabbi sodaadhaa. Ifaajee teessan ta kheyraata ta akka qaxraa samaawaataatitti ganamaa galgala gadi roobdan fuutanii abbaa biraatiin dabarsina. Rabbi sodaadhaa. Isin ummata kalee dheengadda Rabbiin gabbaruu jammaree miti. Ilmoolee waliinillee jum'a isinirra miidhamaan haasa'ina. Ijoollee daadaya jum'a isinirra miidhamaa lafeetiyya. Ijoollee teessifadha. Innumti waan shaagalu haa shaagalu, waliin hin seenina, jum'a isinirra miidhama. Obboleeyyan keenna, Rabbi sodaadhaa. Kalee dheengaddaa miti ka isin Rabbiin gabbartan turtan. Eenyu namni kalee ganama Rabbiin gabbaruu jammare? Waggaarraa jammartanii? Kalqiin gugurdaan akkana jiru kuni kalee dheengadda Rabbiin gabbare? Mucaan basmalaadhaan siree gubbatti dhalate kuni, ilmi barakaa qabu ka laalan bareedu, ka ulatan urgaayu, ka dhungatan mi'aayu kuni kalee dheengadda Rabbiin gabbaruu jammare? Eessaan dhufee sheeyxaanni kijibaa fi waanyoo fi kunnaa fi duyda walitti galuu hujii keenna godhe? Rabbi haa sodaannu. Ifaajeen nu bada. Yoo ifaajeen akhiratti nu badde, asitti hoo maaltu argama? Hin laamshoyna. يقول سبحانه ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا واصبروا. Obsaa jedha Rabbi جل وعلا. Ciniinnadhaa tokkochummaa irratti jedha. Tokkochummaa irratti ciniinnachuun hin jabaata. Ciniinnadhaa wal jaalachuu irratti jedha Rabbi جل وعلا. Walin karaakkarinaa, afaan afaan hin tahinaa, walin morominaa, hin fashalooytanii jedha Rabbi. Fashala jechuun gadhumma, gadhumma. Wal kabajutu isin keessaa fuudhamee nama isin hin tahin sodaachuun qalbii teessan keessa kaayamti. Umrii kee guutuu ati bineensuma danqaraati. Nama sin tahin yoo argitu ima dammayxa, ima baqatta. Ka dhaqqaban qabaniituma keessaa qalatan, ka dhaqqaban qabaniituma keessaa jiisan. Sifa akkanaattu sifatee taya. Afaan afaan hin tahin siin jedha Rabbi. Kalee dhengadda akka Rabbii mee إخوة ولا تنازعوا فتفشلوا. Afaan afaan hin tahina, walin moromina, hin gadhoomtanii jedha Rabbi.